Alaaf amalaa fi bifa keetirraa jaalala dhugaatii naqabeessirraa. Alaaf amalaa fi bifa keetirraa jaalala dhugaatii naqabeessirraa. Finjaallee jechuudhaan bareedarraa bareeda Oromoo bona obarraa. Kam jirtu kabajamtoota hordoftoota jaalal dhugaa, nagaa fi fayyaan bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jedha. Maarree hordoftoota koo, har'a wanta baay'ee namatti tolu, keessumattuu jaalala keessatti waan ta'uu danda'u tokko wajjin laalla. Innis maal yoo jettanii, dhiirri tokko dubartii jaalatu tokko jaalala keessatti sababaan dhiirri sun ittiin lakkisu, dubartii jaalatu tokko dhiirri sababaan inni ittiin lakkisu maal maal faa ka jedhu wajjin laalla. Qophii kanaa hanga xumuraatti dhaggeeffattanii warra akka barattanii fi akka na wajjin turtan ammumarraa kabajaan isin gaafadha. Maarree hordoftoota koo, akkuma kanaan dura waliin dubbanne, walitti dhufeenya jaalalaa keessatti jaalalli kun itti fufiinsa qabaa, itti fufiinsa hin qabuu ka jedhu hin tilmaamamu jechuudha, beekamuu hin danda'u jechuudha. Walitti dhufeenya jaalalaa keessatti jaalalli kun hanga dhumaa deemaa ka jedhu tilmaamuun baay'ee baay'ee ulfaataa jechuudha. Kanumaan wal qabatee jaalalleen amma wal jaalatanii wajjin jiraatanii addaan bahuun ni danda'u jechuudha. Garuu sababoonni dhiirri keessumattuu dubartii jaalatti tokko ittiin dhiiftuu fi maal maal fa'aa jennee yoo laalle, sababaa kan keessaa sababa guddaa tokkoon isinii kaasuu barbaada. Innis maali? Inni yeroo walitti dhufeenya jaalalaa keessatti keessumattuu dhiirotaa fi jaalalleen isaatuni yeroo hunda isa to'achuu, isa hordofuu, isa waan inni hojjetu beekuu kan yoo baay'ifte, dhiirri sun yaada isaa keessatti jaalallee tanaan osoo addaan bayoodhe yaadu eegalaa jechuudha. Kan jechuun maal jechuudha? Walitti dhufeenya jaalalaa keessatti yeroo baay'ee dhiironni jaalallee isaatiin wal deeggaraa, waliigalaa, wal hubachaa deemu filataa jechuudha. Wal deeggaruun jaalala keessatti dhiirotaa fi bakka guddaa qabaa jechuudha. Akkuma kanaan dura kabajaan bakka guddaa qaba isiniin jedhe, wal deeggaruun dhiirotaa fi bakka guddaa akka qabu beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu hordoftoota koo, yeroo jaalalleen tokko miira dorgommii keessa seentee waan jaalalleen sun godhu hunda wajjin dorgomuuf eegaltee, dhiirri sun dubartii sun dhiisee jira jechuudha. Jaalala keessatti dubartoonni dorgommii deeggarsa dhiisanii dorgommii eegallaan jaalalli sun dhumateefi jira jechuudha. Kara dhiiratiin kanaafuu dubartoonni jaalala keessatti miira dorgommii balleessuu qabdanii, miira wal deeggarsaa, miira waliigaltee uumuu qabdanii, keessumattuu miira deeggarsaa fiduu qabdanii isiniin jedha. Maarree hordoftoota koo, qophii har'a irraa waa hedduu akka baratan abdii guutuun qaba. Hanga qophii biraatiin ammoo wal agarrutti, namoota chaaneel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Ammoo viidiyoo keenya kun yoo isinitti tole like godha. Hanga qophii biraatiin wal agarrutti, miira wal dorgommii dhaaba, miira wal deeggarsaa jabeessa isiniin jedha. Nagaa.